Egaa gara qophii itti aantutti isin dabarsaa. Qophiin itti aantu ammoo jechoota walitti aananii jedhaman saffisaanii. Jechoonni akka kanaa dammaqina sammuu keenyaatiif fayyadan hedduutu jira. Jechoota akkasii sanniin keessaa tokko, keessumaafuu kan uummata Oromoo biratti beekamu, jechoota walitti aananii jedhamanii kana tarii loqoda biyya biyyaatiin garagara ta'uu danda'a. Ani immoo akkuma isiniif gala jedhee yaade tokkotti isiniif jedha. Egaa walitti aansuudhaan tartiiba isaa eegee saffisaan sekendii 5 keessatti namni naaf jedhee badhaasaan qabaa fi egaa gara jechaatti isin dabarsaa. Jechilleen akkanuma jedha. Awwaan hin jenne jedhe hin jedhu, kan jette naan jedhe natti as fidaa hin jenne jedha, jette naanaa jedhu jedha. Ittillee ni bohaartu, dammaqina sammuu keenyaatiif illee ni fayyadanii. Isin hundinuu bakka jirtanitti kana yaaluudhaan itti hirmaataati. Ammas warra jecha kana deebisuu irratti hirmaatan wajjin turtii gaarii isiniin jedha. Irran deebi'e: awwaan hin jenne jedhe hin jedhu, kan jette naan jedhe natti as fidaa hin jenne jedha, jette naanaa jedhu. Irra naa deebi'i kaa. Awwaan hin jenne jedhe hin jedhu, kan jette naan jedhe natti as fidaa hin jenne jedhaa, jette naanaa jedhu. Ani waan hin jenne jedhe hin jedhu, kan jedhe fidaa jedhe naanaa jedhu, ani hin jenne jedhaani. Ani waan hin jenne jedhe hin jedhu, kan jedhe fidaa jedhe naanaa jedhu, hin jenne jedhaani. Waan Kan hin jenne jedhe hin jedhu. Kan jette naan jedhe natti as fidaa Kan ka jette naan jedhe natti as fidaa hin jenne jedha, hin jenne jedha. Jette naanaa jedhu. Jette naanaa jedha. Irra deebii sekendii 5 keessa naa jedhu. Uu, hin jedhu, hin danda'u. Ani waan ani hin jenne jette kanaan jedhe natti hasaa dhufu, so difficult, in ulfaataa, galatoome. Yaa luluu, akka waan deebistanii akkatti. Awwaan hin jenne jedhe hin jedhu, kan jette naan jedhe natti as fidaa hin jenne jedha, jette naanaa jedhu. Ani waan hin jenne jedhe hin jedhu. Kan jette naan jedhu natti as fidaa jedhe haa jedhu. Yaaliin keessan hedduu gaarii. Galatooma. Hayyee, an waan hin jenne jedhe hin jedhu. Kan jette naan jedhu natti as bahee jette naan haa jedhu. Waan hafe jiraa jira. Waan hafe jira. An waan hin jenne jedhe hin jedhu. Waan jedhe jedhe jedhe. Kan jette jedhu jedhe jedhee natti as haa bahu. Ani waan hin jenne jette hin jedhin, kan ati hin jenne jette hin jedhu. Waatu keessaa hafee jira jira. Mee jedhi. Awwaan hin jenne jedhe hin jedhu, kan jette naan jedhe natti as fidaa hin jenne jedhaa, jette naanaa jedhu. Kan waan hin jenne jette naaf hin galu. Ani hin jenne hin jedhu, ani hin jedhe jedhe, kan hin jenne jedheera hin jedhu. Waan hin jenne jedhe hin jedhu. Jette kan naan jedhu natti as fidaa ani hin jenne hin jedha. Irra naa deebi'i. Awwaan hin jenne jedhe hin jedhu, kan jette naan jedhe natti as fidaa hin jenne jedhaa, jette naanaa jedhu. Ani waan hin jenne jette hin jedhu, hin beekne. Badhaasni hafeera. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota keenya kabajamoo, yeroo ammaa kana istiidiyoo irraa baanee Dursee wanni irraa wadhu rakkoo ilmaan Oromoo hiiku tokkoffaa. Fakkeenyaaf? Fakkeenyaaf, abbaa biyyummaa dhugoomsu. Sababni akkana filattee? Magaalaa biyya keenya. Dursitee odoo carraa gaaf tokkoof muummicha ministeera biyyattii tanaa ta'uuf carraan osoo naaf kenname, dura ofan ta'a. Namni dura of ta'uu barbaachisa waan ta'eef. Hordofuu qoftee osoo hin ta'in, akka qabsoon kun bakka ga'u nyaata dhiifnee guyyaa sadifaa mana mootummaa kan Ingiliz durattis baheetiin beeka. Kunoo bakki sun dhaggitee, bakka taaksiin jiru sun, bakki sun bakka uummanni qeerroon keenya itti dhaaname, lafa gadhiitane jechuudha. Kiskisiin nu kasa akkasanne lafa santi. Caammaa kisikisiidhaan saniin achi nu kasa akkasan. Kanaan yaadattaa jechuudha. Yaadadha, jiruu tiyya keessatti waan hin banne. Handhuura Oromiyaa, biyya abbaa kiyya, si utubaan biyyaa. Finfinneen teenyuma tan Oromooti. Awwaan hin jenne jedhe hin jedhu, kan jette naan jedhe natti as fidaa hin jenne jedhaa, jette naanaa jedhu. Yaaluun bareeda. Waan hin jenne jedhi naan hin jedhu. Kan jedhe jedhee, kan jedhe hin jedhu. Namni biraa kan yaadu jira? Kan biraa. Awwaan hin jenne jedhe hin jedhu, kan jette naan jenne natti as fidaa hin jenne jedhaa, jette naanaa jedhu. Ani waan hin jenne Jedhe naan hin jedhu waan jette naan jedhan immoo natti as fida. Waan hin jenne jedhe hin jedhu kan jette naan jedhe natti as fidaa hin jenne jedhaa jette naanaa jedhu. Allahumma salli. Jechoonni sabni biraa nurraa ergifatan afaan Oromoo keessaa addunyaan humtiyyuu kan ergifatte guddifachaa fa'i warri adiis warri gurraachis kan ergifatanii inni lammaffaan immoo fayyidaa sangaa barcuma kanaaf waan baay'ee nurraa ergifatanii jechuudha hedduu tarreessinee fixuu hin dandeenyu. Qophiiwwan Hawwii Show keessaa kun qophii of argaati. Irra sii deebi'a yoo feete. Na wajjin jettaa? Si waliin Waan hin jenne. Waan hin jenne. Jedhe hin jedhu. Jedhe hin jedhu. Kan jette naan jedhe. Ka jette naan jedhe. Natti as fidaa. Natti as fidaa. Hin jenne jedha. Hin jenne jedha. Jette naanaa jedhu. Jettee tahaa naan jedhu. Irra deebi'i jedhe sagantaa sana keessa. Awwaan hin jenne jedhe hin jedhu. Kanaan jedhe kanaan jette jedhu. Xumuruu dadhabe maal godha ree? Badhaasni hafe gaa. Tole awwaanan jedhe hin jenne hin jedhu kan waanaan jette jedha as natti fidaa. Xiqqoo raamsitee jirta. Ani waanan hin jenne jedhe hin jedhu kan waanaan jette jedhe akkana natti fidaa yookiin as natti fida. Ani waa takka hin jenne kan naan jette jedhu as natti fidaa yoon naan jette jedhe hin jennen jedha. An waan hin jenne hin jedhu. Kan jette as naan jedha, waan hin siin jedhe nan jedha. An waan hin jenne jedhe hin jedhu kan jette naan jedhe natti as fidaa hin jenne jedhaa jette naanaa jedhu. Yaaluun bareeda. Waan hin jenne jedhi naan hin jedhu. Kan jedhe jedhee kan jedhe hin jedhu. Namni biraa kan yaadu jira? Kan biraa. An waan hin jenne jedhe hin jedhu kan jette naan jenne natti as fidaa hin jenne jedhaa jette naanaa jedhu. Ani waan hin jenne jedhe naan hin jedhu waan jette naan jedhan immoo natti as fida. Waan hin jenne jedhe hin jedhu waan hin jenne hin jedhu hin jedhu waan waan jedhe jedhu natti as fida ani hin jenne naa jedhu. Waan hin jenne jedha kan hin jenne jettan natti as fida. Maaltu? Irraa waan hafne. Biyyi takka itti naa deebite. Waan hin jenne jedhe hin jedhu kan jette naan jedhe natti as fidaa hin jenne jedhaa jette naanaa jedhu. Waan hin jenne jedha kan jette jedhu natti as fidi kan jenne haa ta'u. Irraa waan bistanii jirtan kanaafuu badhaasa hin harkanne. Waan hin jedhe. Waan hin jenne. Waan hin jenne. Jedhe hin jedhu. Jedhe hin jedhu. Kan jette naan jedhe. Kan jette naan jedhe. Natti as fidaa. Natti as fidaa. Hin jenne jedha. Kan jenne jedha. Jette naanaa jedhu. Jette naanaa Irra deemaa jedhama. Afaan kun dheeraadha. Mana barumsaatti illee bakkeettis lafa horii tikattis afaan kun yeroo baay'ee mammaaksisaa dheeraadha waan ta'eef dafee namaa dhufu waan ta'eef xinnoo ishee natti dheerachuu natti dheerachuu danda'a. Tokko irra naa deebita. Waan kanan waan hin jenne jedhee hin jedhu kan hin jenne jedhee hin jedhu. Waan hin jenne jedhe hin jedhu kan jette naan jedhe natti as fidaa hin jenne jedhaa jette naanaa jedhu. Allahumma salli. Waan hin jenne jedhe hin jedhu Waan hin jenne jedhe hin jedhu. kan jette naan jedhe natti as fidaa Kan jette naan jedhe. natti as fidaa Natti as fidaa. hin jenne jedha Hin jenne jedha. jette naanaa jedhu. Jette naanaa jedhu. Saffisa hin jedhama. Daqiiqaa sekondii 5 keessatti. Hin danda'u. An waan hin jenne hin jedhu. Ka jette naan jedhe as natti fidaa waan an hin jenne hin jedhu. Sirraa'ee waatu keessaa hafee jira jedhaara. Waatu yaaluun hin danda'ama. Eeyi. An waan hin jenne hin jedhe hin jedhu. Ka jette naan jette as natti fidaa waan hin jenne hin jedhu. An waan hin jenne jette hin jedhu waan naan hin jenne jette hin jedhu. Waatu hafeera. Hafe waan naan hin jenne waan jette jedhani an hin jedhu waan jette. Badhaasni hafe. Egaa daawwattoota keenyaa kabajamoo qophii Hawwi Show kutaa of argaa kanatti bohaaraa jirtu jedheetii yaada. Mana mana keessan keessa teessanii Hamilton TV banachuudhaan kan hordofaa jirtan qophii Hawwi Show ta'uu hin dagatinaa isiniin jedha. Gaaffiin itti aantu ammoo maal jetti seetanii beekumsaaf jechoota afaan Oromoo afaan sabni biraa ergifatee itti fayyadamu tokko tokko kaasna jechuun.